uummata Oromoo irra goonamuu ni beeka. Maal otoo goonee wayya ka jedhu san qofatti achi dabara tokkoffaa warra Amnesty International keessaa intala amma silaa interview yeroo hedduu gootu san hawaasni kun affeeree uummanni keenya bal'aan bakka jirutti isiillee galata galchanii fi barbaachisaa ta'an badhaasnillee kenneefii fi hamila isiillee jajjabeessuudhaan akka isiin dubbattu akka namni biraa Oromoo irraa dubbatu publicize gochuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef isiin utuu affeeramte ka jedhu yaada ni qaba. Lammaffaa mootuu hiriira hawaasni yoo bahe homaa rakkoon qabu guyyaa gaafa hiriiraa san isiin utuu argamte ammas walitti qindeeffamee inni lamaan kun walitti qindeeffamee hiriirres walgahiinis uummataa wajjin bakka takkatti utuu ta'e. Ka qabxiin biraa ka obboleettiin tiyya kaafte irruma deebuu ta'a amma durallee dubbatamee ture taask foorsi wayii yookaan ammoo tuyyuu koreen wayii kan yeroo hunda dhaabbataan irratti waan Oromoo kanarra hojjetu keessattuu warri seera beeku otoo ijiraate wanni jedhu sun baay'ee barbaachisaa ta'uu kanarraa nu ga'a. Riippoortii kana qabatanii namoonni seera beekan seera addunyaa beekan kan nuti immootu mallaqaan isaan gargaaruu dandeenyu hawaasni keenya kun otoo taask foorsi akkasii uumee akka malee barbaachisaadha. Ogeeyyii seeraa warra ummata Oromootiif dirqama isaa rakkoo isaan irra jiru kana nuu falmachuu danda'an sadarkaa addunyaa nuu falmachuu danda'an barbaanna. Hawaasni keenya kun ogeeyyii akkasii san qindeessee akka inni fuulduraaf hojiin kun fuuldura nu tarkaanfatu ta'uu godhamee baay'ee gaariidha. Galatooma gama kiyyaa nagamu. Galatooma san keenya galatoomi ani haarayaan isinii fidalaadha. Dirree dhawaadhaa gadda ijoollee injineerotaaf barachuu jirtu nam kudha lama dhengatti kalee galgala isaa tuuti hima gaara mul'ataa nama 12 warri Sumaalee ol orihee nama keenya gatan horii sirraa saaman kalee maas OM irratti fidaa Aswaanitti xarafa Kaayiroodhaatti communitiin gurbaan Jamaal eenyu jedhaniitu asimaa abdiitu gaafachuu jira. Nama dhibbaaf meeqaatu Aswaan xarafattii hidhaa jira jedheeti asimaa jira. Kun cuftinuu walitti kuufamee akkama jarri jedhee ittiin deebi'u kun godhamuu qaba. Ayyee galatooma koominitiin Oromoo kana qindeessitanii nu yaamuu keessaniif waanuma keessanitti nu yaamtanii waanuma keenya waanuma hawaasaan. Garuu yoggaa namni waa'ee rakkoo keenyaa, waa'ee rakkoo saba keenyaa, waa'ee miidhama saba keenyaa nuuf himu kun immoo akka lagaatti teenyee dhaggeeffanna. Dhugaadha gabbahee jira. Oromoon takkaallee haqa dhabeen beekuu haqa isaatii ammas akkuma isaa bahaa jira jechuudha. Haqa keenya kana bira dhaabbannee akkamitti falmannaani unu qabdi. Karaa kanaaf hagas eddee nuu mul'atee booda unoo kanarra dhaabbannee maal hojjenna? Maal gochuu qaba? Akkamitti kana dhaabbinaan otoo addaan hin citiin unis iyyannaa warri biyya halagaa jiru kuni Minisootaan akkuma kanaan dura waan adda addaatti fakkii taatu fakkii taanee namoota Oromoo biyya alaa jiru kana cufa wajjin walammannee afaan tokkoof yaada tokko waa'ee Amnesty International baase kanarratti waliin haasa'uu dandeenyu koordineet gochuun ni danda'ama ni dandeessullee. Karaa kanaaf amma Minisootaa qofaatti akka murtaa'ullee ta'uu hin qabu akka yaada kootti. Warra US keessa jiranis warra biyya alaa warra Kanaadaa, Awustiraaliyaa, Awurooppaa jiranittis waan kana afaan takkaan akkamitti dirmannee caalaatti hawaasa keenyatti hawaasa addunyaatti himanna. Akkamitti immoo irra aanuu dandeenya kan jedhu kana koree qindeessituu cimtuu tokko addanatti yoo nuu dhaabdan yaada hawaasni keenya qabuuf yaadni namoonni qaban ammas immoo naannoodhuma kana warra mirga dhala namaaf falmantu jira. Isaan kanallee akkamitti hammannee hiriirillee akka gaariitti bahamee waa'ee Amnesty International baase kanarratti isaaniifillee deeggarsa taanee kun immoo rakkoo keenya daran himachuu akka dandeenyu irratti hojjenne baay'ee bareedaadha jedhe. Akkuma dura jaan kun jedhe wanni isaa peejii 166 qaba. Namittiin baafte Amnesty International yeroo 2011 biyya deemtee achirraa immoo haalli mijaa'uu dhabuun gara biyyoota ollaatitti namoota qaamaan dubbisuun jechaadha wanni kun katee kaa'u kan waraqaa erganii haala gara garaatiin onlaayinii irratti yookaan immoo intarneetii irratti osoo hin taane
nama Oromoo ta'e kan naannoo sanii bahe ka hidhaa keessa ture ka hidhaa bahe ka maatiin isaa firri isaa qajeelaan rakkoon garaagaraa irra gahaa ture qaamaan arguudhaan waan dalagame malee waan dhageettiin abbaa lammaffaa sadaffaarra waan ta'e miti. Nuti amma fakkeenyaaf as teennee waan garigarii miidiyaa irraa madda garaagaraa irraa argachuu hin dandeenyu. Warri waan kana qorannoo kana yookaan immoo riippoortii kana kaleessani qajeela nama rakkoon irra gahe namoota maatii isaanii Oromiyaa keessa yeroo gaabaatti ji'a lamaa sadiitti as dhufan Jibuutii haa ta'u, Keeniyaa haa ta'u, yookaan ammoo biyya biraa haa ta'u, Itoophiyaa keessa malaan seenuun haa ta'u haala kanaan dalaganii jechaadha. Kana namni irraa akkamitti jedhee wanna jedhu hin jiru. Gara biraatiin ammoo koreen walitti dhufneen kun maalirra walii galle tokkoffaa waraqaan bahe peejiin 166 kun irratti waraqaa geggeessituu barreessinee gabaabsinee bakka dhimmi laallatu warra dhala mirga namaatiif dalagan mootummaa Ameerikaa haa ta'u, mootummaa Awurooppaa haa ta'u, Awustiraaliyaa haa ta'u, biyya silaa jiran kana keessatti naannoo fakkeenyaaf Simpoolii yookaan ammoo Minneapolisii akka fakkeenya asitti hosinii fudhe irraa fudhatee haga gadaanaa irraa olaanaatitti waajiroota dhimma mirga namaa irratti dalagan ka qarallee waa'ee Oromoo beekanii ka duraanillee hin beekne biyyoota addunyaa tana cufarratti akkamitti facaasuu dandeenya waan jedhu waan san dirqama goonee namoonni irratti dalagaa jiranii. Gara biraatiin ammoo kanuma wal qabatee waraqaan kun yoo qoodamu garaagara qoodamuu qaba. Namoota qoonnuuf san iyyuu wajjaan baafnee qaama qoonnuuf san iyyuu waajjira qoonnuuf san iyyuu waajjira mootummaa san wajjaan baafnee beekuu qabna. Akka lamaa sadiirra hin deebine akka nu jala hafne waan jedhu wajjaan baafnee tartiibessinee baasaa jirraa fi kaa'aa jiranii gareen kunniini haala sanniin keessa namoonni garaagara qoodamanii jiranii fakkeenyaaf ani akkuma namoonni gawaan beektan yeroo as galuu gara biyya keenya irra waan dhufeef naannoo sanii haala deemuuf waraqaan kun ammoo namoota jiruu baqaa keessa jiran hagam gargaara. Warri UNHCR waraqaa kana qabatee hagam ilmaan Oromoo bakka garaagaraa keessatti turan keejii isaanii gargaaruuf agartanii gara wayiitti fudhachuu danda'an waan jedhu irraa xiqqoo waan irraa wanna jedheef dirqama sanatti fudhate jechaadha. Keenya haa ta'u ijoollee yookaan ammoo gara biyya Misra biyya Ijiptii jiran haa ta'u gara biraallee waluma gargaarra jechaadha. Ni arginaa fi isaan ammoo NGO achi keessa jiran qaama mootummaa achi keessa jiran ni geeffatanii haala kanarratti hundaa'anii waan yerooti isaan ammoo keejii Oromoo kana dhugamaan deemaa jiran. Amnesty International jechuun nuti mee bihaaroonuu ta'uu hin danda'a haala garaagaraatiin jechaadha. Garuu addunyaaf urga dhaabbatanii ni dalaganii fakkeenyaaf yeroo 2011 waan biyya Misraa keessatti ta'aa ture ni beektan. Akka Amnesty International akka qaama yookaan ammoo waldaa miti mootummaa ta'eef addunyaa irratti dhala mirga namaatiif dalaguutitti hagam kakaasaa turan hagam mootummaa Mubaarak yeroo sanitti addunyaan waraanaan qabeenyaan haala garaagaraatiin firooma yeroo dheeraa yookaan waggaa 30 akkas inni Ameerikaa waliin qabu keessatti osoo jiru hagam bira dhaabbattee ilma namaa yookaan ammoo warra Misraa san ijaaraa garee garaagareen kaayaa waraqaa garaagaraa waraqaa seeraa akkanaa riippoortii garaagaraa kennaa fi bakka garaagaraa dhaqaa isaaniif dubbataa hagam gargaartee fi hagam mootummaa sana achi kuffise. Kana yoo tiyoorii garaagaraatti haala garaagaraa ka deemaa ture hubanne Oromoollee wanni kun wanni hin gargaarreef hin jiru. Maaliif nuti bani aadam nama biraatiin garaagarummaa hin qabnu yoo akki nuti waa dalannu garaagara ta'e malee. Kanarratti ammoo beekuun namoota dhimmi kun laallatu akka hubannoof tarii muuxannoof ogummaa dandeettii yeroo namni itti qabuun gargar baafnee yoo itti deemne hedduu nu fayyadaa fi hedduu ufafuu nu deemsisan jennee waan itti amanneef haala san godhaa jirra. Namoonni yaada kanarratti waa gumaacha waa dalaga jettanii gara boordii koree as jiruun ittiin haa ta'u gara namoota amma maqaa isin dha'uutiin haa ta'u falmataan jira anillee ta'uu danda'a Nagaasaan jira Dr. Obsaan jira Amaanoo Duubee jira Sayyuun jira ammallee namni Baqqalaa Jaamas jira namoonni kunniin namoota kan waliin godhaa jiru jechaadha. Yoo waan kana waliin goonu namni dirqama nama kenneeti miti dirqama Oromummaa kan qabnuuf maaliif namni biraa itti ka'ee godhuu qaba dirqama na kennuu qaba ajajni gubbaan akka dhufuu qaba jenneeti miti yookaan ammoo namni caasaa wannaa siyaasaatiin illee wal ijaareeti miti akkasitti illee hunda gongorina hin yaadina. Dirqama dhalootaa kama namni Oromummaa akkanuma hin qabnu saniif dalagaa jirraa jechaadha. So kanaafuu namoota kanaaf humna ta'uu dandeettanii yaada kennuu dandeettanii waan hanqate yoo gaafattan namni waan garaagaraa mataa garaagaraatu arga. Gara biraatiin ammoo yaadni ka'ee miidiyaa akkamitti galchuu dandeenyuuf keessaa miidiyaa irraa isaa dhufanii hadhallee fiduuf hagam takko na jennee turre xiqqoo haala nuti onnaa goonetu hin danda'amne malee haala kanarratti Oromoon mari'ataa jiranii waa'ee riippoortii kanarra Oromoon isaan iyyuu uf lamaanii walitti haasa'aa jiranii qabiyyee isaa waliif godhanii waliif ibsaa jiranii waan jedhu irratti miidiyaan nu keessaa jiraatu jennee yaadaa turre xiqqoo yerootu gabaabaa ta'e uf duratti ammoo koree garaagaraa dhaabnee wal barsiisuuf deemna riippoortii kanarrattuu haa ta'u waa'ee mirga Oromoon qabu akka as keessa jiruttu akkuma Ameerikaa keessa jiruttu akka Minisootaa keessa jiruttu Oromoo baqatee biyya keessaa bahe yeroo baay'ee haala garaagaraatiin baay'inaan illee haa ta'u manguddoo as keessa jiranillee abboota amantii as keessa jiranillee namoota yookaan ammoo ogummaaf beekumsaaf dandeettii garaagaraa qabaniif quuqamaaf miidhama Oromoo yeroo baay'ee dalagaa turan keessaallee haa ta'u Minisooraan wannaa gahee guddaa qabdi maqaan isiillee akka kennameef maal akka qabu ni beektanii jechaadha. Kanaafuu dirqama san fudhannee garee garee wal barsiifnaa wal irraa barannaa wal jajjabeessinaa
garee think tank jedhu wayii maqaa itti baafne jechaadha namni maqaa san nu arge obbo Baqqalaa jedha dhugaa nama warra utaalaa deeman gaarii miti soo gareen kun walitti dhufee haala san dalagaa haasayaa wal barsiisaa walirraa barataa deema waan akka mudura task force yookaan ammoo asiin durallee haasamaa ture yooma rakkoon gale fiigoo osoo hin taane yoo duraan qophaa'anii ta'aniif namni agartee wal quba qabaateef caasaa wayii jiraateef tartiibni wayii jiraate gaafa waa jiraatan ammoo ufa fuun deemuun baay'ee nama laafataa fi wannaa ta'a jechaadha. Gara biraatti miidiyaa ni afeerraa haala kanarratti haala banaa goonee namoonni gara garaatti dirqama kennanii jiranii irra dalagaa jiranii sunillee garasi waan deemaa jiru jechaadha. Kabiraa mallee ka jiru namoota Oromoon ta'in ammallee dirqama gara garaa keessattuu ogummaa gara garaa gara seeraatiin haa ta'u gara mirga dhala namaatiin haa ta'u gara caasaa mootummaa keessaatiin haa ta'u as keessa jiran ka Oromoo hin ta'in ka waa'ee dhala namaa kana jaalatan waan kana dalaguuf kaayoo itti qaban aanjaa itti qaban afeerree of keessa finnee teessifnee hadhalee nama nu keessa jiru jira sanjaan kun wanna ni jedha. Akkamitti waan kana banaa goonaaf akkamitti isaan irraa muuxannoo arganna akkaminullee waan keenya abbaa dhimmaa taanee hamileen onnannee itti haasof achi keessa yoo haasof nammoo namni akkamiin waan keenya gaffageenaan hubatuu danda'a fi waan Oromoo maal akka ta'e rakkoon keenya hagam akka ta'e waraqaan seeraa qorannoon seeraa ripoortiin seeraa ka jiru ammoo hagam akka deemaa jiru haalli kun ammoo tumsa nuu ta'a fira horanna nama horanna beekumsa horanna haala kanaan ammoo namni caasaa ijaarateeti gaaf biraa gara deemuu barbaadu san deema. Malee yoo asuma deebinee wal keessatti haasofneef wal keessatti wallaallee eessallee dhaquu hin dandeenyu adeemsa akkasiillee akka tarsiimootti itti baafannee jirra. Kabiraa ammoo ka jechuu barbaadu umura irratti wanna jedhoo jiraate ripoortii kanaan walgahii adhaatiin boodatti waa'ee uummanni irratti haa mari'atu waan kanaaf hiriira baanaa hiriira hin baanuu kan jedhu akka namoota asiin dura waa mari'atee sanitti banaa goonee dhiifne. Wanni banaa goonee fi fedha uummataati nama 5 nama 10 hin murteessinu. Yaanni yoo ripoortiin kun achi keessatti uummanni ni kaasaa yoo uummanni hiriira bahuu qabnaa jedhe hiriira wanni nuti baaneef hin jiru. Yoo lakki haalli jirullee qilleensi jirullee kanaa miti ammaaf immoo ripoortii kan haala kanaan tarsiimoo kanaan deemuu qabnaa lemanni jedhee itti murteeffate haaluma san hin deemnaa jechaadha sun mana jirti waan uummanni itti walii gale malee waan nuti murteessinuu miti. So haala kana yaada jiru waan isin hin galin gaafadhaatii haala sanii yoo deemne bareeda galatooma. Galatooma. Wardiin keenya maree kana banuu keessanii baay'ee galatoomaan jedha. Waan hedduun waa yaasamee fi waanuma xixiqqoon tuqaa qabxiidhaan. Qabxiin tokkoffaanii kan darbe yoo yaadatan isa fuulduraa xiyyeeffachuuf namaa tola. Maaliif amnistiin dhaga'ee kan jedhu baruu qabna. Amnistiin yeroo dheeraa karaa adda addaa argataa ture. Karaa dhaaba siyaasaa haa ta'u, karaa dhuunfaa haa ta'u, karaa osaa, karaa qaama amantii namoonni adda addaa yeroo adda addaa dhiyeessaa turan rakkoo Oromoo irra ga'u. Keessumaa immoo yeroo weebsaayitii baafatee dargaggeessi biyyaa guyyaa guyyaadhaan rakkoo Oromoo irra ga'u dhiyeessaa jira. Kuni gurra hin qabnu jedhanii taa'aa turanii. Miidiyaa adda addaa irratti illee yaalamaa ture akka baay'een keenya yeroo darbe amma CNN'tti himuu yaallee guyyaatti yeroo 5 bilbileerani mataan koo qorataa jirra hin dabarsinuu jedhanii nu didanii namni baay'een bobba'ee garuu oolee bulee nuffeetu amma sadarkaa tokko ga'ee jechuudha. Malee Oromoon hidhamuun ari'amuun torji ta'uun ajjeefamuun haaraa ta'ee miti sadarkaa tokko ga'e. Qabsoo Oromooti sadarkaa tokko ga'ee jechuudha. Amma yeroo kana maaliif ta'e yeroo jedhamu hin nuffe addunyaa. Akkuma nuun sobanii addunyaa sobaa jiraatan kana addunyaan qaqqabee jechuudha yeroo kanarratti. Kana gaa yeroo ta'u qaawwa argannee jechuudha. Gurra duudaatti himaa turre, ija jaamaatti dubbataa turre, amma immoo xinnoo gurra dhaga'uuf iji ilaalu argameera. Yeroo kana caalaatti tattaaffachuun ilma Oromoo intala Oromoo tokkorraa eegamaa jechuudha waliigalatti qaawwa guddaadha kun. Kanaafi maal gochuu qabna? Maqaan tokko hojiin tokko jaarmaan yoo deeme wayitii guddaa qaba. Jaarmaan Oromoo immoo koomunitii Oromooti. Waan hojjennu hundumaa dandeettii keenya hundumaa karaa koomunitii keenya yoo dabarfanne kam caalaa dhageettii guddaa qaba. Oromoo koomunitii 20,000 ta'uu sanaa gadis sanaa olis ripireezenti godhee kan jiru liigaal intiitiin tokko
koomunitii keenyadha. Karaa koomunitii keenyaa kana yoo dhiyeeffanne halagaan nu dhaga'a, addunyaanis nu dhaga'a jechuudha. Kanaaf koomunitiin keenya akkuma eegale kanaani haala mijeessuu itti fufuu qaba. Karaa diisii amma akka dhagahamaa jirutti dubartii waan kanaa qorattee dhiyeeffatte illee quunnamaniiru koomunitiin Oromoo. Isaanirraallee muuxannoo tokko argachuun hin danda'ama. Asii immoo koomunitiin ammallee ofiisaa ofitti fudhatee hojii kana beektota adda addaa yeroota guruupiin hojjetan kana ofitti dabalatee dhuunfaadhaan immoo karaa seeraa, karaa politikaa, karaa adda addaa international organizationii muuxannoo namoota qaban walitti qabee yoo akkasitti adeeme kamtu wayyaa isheerlee yoo gaafate human raayitii kanarraallee yaada yoo fudhate isa kana yoo gootan caalaa nu gargaara isa jedhamu sana keessaa filachuu danda'ama. Aseenyee arra murteessinee qabu rakkisaa ta'a yaaduma walii hiruudha malee. Kanaaf yaadota kana guulalee baasee tokko boordiin keenya ogeessota ofitti dabalatee akkaataa human raayitii wajjiniin hojjechuu danda'u mijeessee uni faana hiriiruu qabnaan jedhaa galatooma. Kan wal waamneefis yaaduma kana yaada akkana nama jajjabeessu akkasinirraa burquufi nuti nama sagali boordiini seeraan bullaa, seera Minisootaatiin bullaa, seera Ameerikaatiin bullaa. Shared leadership kan jedhamus yoo ingeejii wal goone walitti dubbannee dogoggora sirreessaa deemnaa waan hojjennu hundumaa yoo waliin mari'annee hojjenne hojiitti jijjiiruun nu rakkisu. Ammallee waa tokko waan an irra deebi'ee yeroo yerootti waadaa isinii galuu fi irra deebi'ee waadaa galaa ture. Koominitiin kun koominitii Oromooti. Kan Oromooti kanuma kana ala waan ani isiniin jedhuun qabu. Akkas yoo ofii keenya ofitti boonnee waan qabnu advaansii godhanne guddifannee qawween loluu dhagaa darbachuun nu barbaachisu. Nutu lakkoofsa caalaa waan hundumaayyuu caalaa jechuudha gaanfa Afrikaa keessatti. Amma gara yaadan isinirraa funaanetti deebi'ee wanta murtii barbaadu ammallee ejjennoo isinirra geessan irratti deebisuu kanan barbaadu qabxii shanan qabadhe anamma walumaa gala jechuudha walitti gudunfeen deebisee tokkoffaan gabaasaa dhiyaate kana bal'aa waan ta'eef samaraayizii godhanii beektonni gabaabsanii uummata akka nu mariisisanii fooramiin garaagaraa akka qophaa'u kan jedhudha. Yoom eessatti kan jedhu ammallee isinittan deebisa kana yaada mataatti naa qabadhaa. Lammaffaan maallaqa yoo dandeenye looyerii warra seera addunyaa beekan looyerii binnee maallaqa walitti buufnee waa'ee mirga keenyaa kan akkaataa isaaniitti bakka garaagaraatti ibsan akka yoo goonee kan jedhudha. Sadaffaan yaada guddaa yaada ammallee murtii isin barbaachisu intala gabaasaa kana barreessitee yoo afeerree gaafa ishee affeerru immoo hiriira nagaa qopheessinee hiriira nagaa kana irratti baatee yoo dubbattee gaariidha mootummaan biyya kanaallee nu dhaga'uu malaa isheen illee dhageessisuu maltii kan jedhudha. Kan ammoo koominitiin itti gaafatamummaa fudhatee yoo nu qopheesse kan jedhudha. Yoom hiriira kana yoom baanu guyyaa kam sa'aatii kamiitti eessatti kan jedhu ammallee isinittan deebisaa jechuudha. Arfaffaan koreen dhaabbataa waan akkasii kanaa hordofu tokko yoo dhaabbatee kan jedhudha. Isa kana akkuma amma obbo Awwal dubbatee warri fedhiidhaan konsernedii ta'anii walitti dhufanii waa hojjetaa jiran jira. Isaan kana cimsinee beektota seenaa beektota seeraa keessaallee itti daballee akka gara fuulduraatti nuti boordiitti fi durataa boordiitti gabaasanii hojii isaanii tiraansipaarentii karaa ta'een hojjetan itti fufan gochuu karaa dandeenyu irratti deebinee mari'annaa jechuudha. Kabiraan xalayaa dhaabbataan tokkoon xalayaa haafa peeji maqaa koominiitiitiin barreeffame xalayaa geggeessituutiin gabaasaan kun samariinsaa qaama mootummaa warra seera tuman
warra biyya kana bulchanii fi warra mirga dhala namaa falman biyya lafaarra jiran kanatti akka ergamu mootummaa Itoophiyaa kana irratti akka dhiibbaa godhan jechuudha. Kanallee irratti akkaataatti hojjennu. Egaa kan amma warri koreen ijoolleen ad hookiin ofiin ofitti dhufanii warri think tank maqaa walii ofii kennaniiru. Warri think tank kun karaatti kana facaasan irratti akka irratti hojjennu jechuudha. Kanaaf amma waan lama jira. Inni tokko waa'ee fooramiiti. Fooramii kana akkamittiin haa qopheessinu, bifa kamiin haa goonu, guyyaa akkamii haa goonu. Lammaffaan immoo iskeejuulii intalaan beeknu diisiitti amma sagantaa qabdi. Isa booda yoon argamti ta'e intala kana dubbifnee guyyaa hiriiraa kana akkaataatti walitti deebinu irratti deebina. Amma gaa yaada xumuraa yaada guddumfaa maaliif isin yeroo keessan fudhadhu amma lakkoofsi namaas hedduu dabalaa waan jiruu fi gara dhimma biraatti illee ce'uu dandeenya waan ta'eef. Boordiin Senator Al Franken fi Keith Ellison qaamaan dubbisee ture. Akkasumas immoo carraa Sport Federationiin qopheessan irratti Senator Al Franken guyyaa arginu wanni nutti hime tokko mootummaa Itoophiyaa akka dubbisee fi bakka bu'aa isaanii akka Waashingtan jiru akka dubbisee fi guddaa irraa akkan argatin nu ibse kana qofatti kan dhaabbannee fi waa'ee rakkoo Oromoo kana irratti walgahii tokko qopheessee namoonni rakkoo kana beekanillee itti affeeramanii bakka bu'oonni mootummaallee rakkoon kun maaliif ta'aa jira waan jedhu irratti akka mari'atan kana nu qopheessii jenneenii turre. Yeroo sanitti koree dhimma haajaa alaaf sanitti keessatti koree dhimma haajaa alaa wajjin mari'adhee isinitti deebi'a nuun jedhee yeroo san dimokiraatii ture qabaachaa ture mana sanii san gochuu isin yaadachiisuu barbaade takka. Gara lammaffaa immoo waldaan dargaggoo Oromoo addunyaa Advocates for Human Rights wajjinii gabaasa tokko mirga ijoollee fi daa'immanii irratti gabaasa tokko galchee ture UN Commission for Human Rights irratti namoonni sadii walgahii irratti argamanii rakkoo dargaggoota Oromoota irra gahaa jiru akka waltajjii irratti dhiyeessan waldaan hawaasa Oromoo mallaqaanis yaadaanis gargaaree jira. Akka carraa ta'ee namni walgahii irratti dhiyaatee hiringii irraa hirmaate tokko nu keessatti argamti. Eemii jedhaniini jaan kun ol barsiisa boodarra sunis tattaaffii san jechuudha. Kan sadaffaa immoo akkuma carraa ta'ee turbaan dhufu karaa Yuunivarsiitii Minisootaa Humphrey Institute namni Minisoota irraa bakka bu'u namni 38 Washington DC deemna. Namoota deemu san keessa namni 2 Oromoo anaa fi Naasir Washington DC deemna jechuudha. State Department Congress illee dhaqnaa, White House illee dhaqnaa, namichallee arguu baannu hojjechoota isaan arginaa. Miidiyaa garaagaraa illee arginaa, think tank garaagaraa illee arginaa. Dubbii kana kaasuu akka barbaannu itti ibsinee jirra. Carraa kanallee itti gargaaramnee waan kana gochuuf akka deemnu isin hubachiisuu barbaadeeti. Galatooma. Eemiin gidduu keenyatti argamti. Waa'ee isaa isheen dhuftee haa dubbattu carraan kennaa fi I am to be honored to introduce Amy from Advocate for Human Rights and please come forward. Amy is advocating for Oromos who came here as refugees or who are seeking asylum, and she was working on this for many years, and we want to hear from her. And again, a big applause for her being with us. And I say thank you and give her the floor.
Hawaasni Oromoo magaalaa Boostanii fi naannoo ishii OMN maallaqaan tumsuuf gaafa sadaasa 16 bara 2014tti qophii guddaa taasisaa jiru. Sagantaa kanarratti hunduu akka hirmaatus waamichi godhamaa jira. Qophii gaafa sadaasa 16 waaree booda sa'a lamarraa eegalee adeemsifamu kanarraa hin hafiinaa. Kottaa miidiyaa keessan OMN tumsaa. Iddoon 575 Memorial Drive, Cambridge, Massachusetts 02139. Madda odeeffannoo dhugaa fi wayitawaa kan ta'e Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin utubaa. Damee qindeessituu gargaarsa uummataa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork. Latuma, thank you for the chance to be here. I am Amy Berquist, and I work at the Advocates for Human Rights. It is like the Oromo Community of Minnesota, a nonprofit based in Minnesota. We're based in Minneapolis. Ani Amy Berquist jedhama. Falmituu mirga namoomaa yookaan Advocates for Human Rights jechuu kiyya. Waggoota 31 darbaniif hawaasa Oromoo kanneen Minnesota keessa jiraataniif akkasumas qubsuma akka argataniif waliin hojjechaa turree jirra. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii haala qabiinsa mirga namoomaa kan sadarkaa addunyaa Jenevaa irratti walgahii taasifataa ture. Anis irratti argamee jira. Hunda dura deeggarsa hawaasni Oromoo naaf taasiseen rakkoolee Oromoo ibsuudhaaf Jenevaatti argamuu kiyyaaf irra deebi'uudhaan isin galatoomfachuu barbaada. Dhaabbanni Advocates for Human Rights humna addaa guddaa akka Amnesty International qabaachuu dhabus hawaasota akka Oromoo dabalatee deeggarsa naaf taasiseen waa hedduu dalagaa jira. Of IOYA, and the Vice President Sinke Weisho also was able to travel from Australia to meet us in Geneva. The main purpose of our trip was to follow up on a report that we submitted to the UN Committee on the Rights of the Child. Jenevaatti affeeramuudhaan kanneen argaman keessaa Pireezidaantii Waldaa Dargaggoo Oromoo kan taate Amaanee Badhaasoo fi itti aantuu waldichaa Sinqee Waashoo Awustiraaliyaa irraa akkasumas ana dabalatee walgahii dhaabbata mootummoota gamtoomanitti argamuun hidhaa fi dararama dargaggoota Oromoo mootummaa Itiyoophiyaatiin irratti raawwatamaa jiru bal'inaan kaafnee jirra. Rakkooleen nuti kaafne walgahicha irratti haala gaariin dhageettii argatee jira. Kanaaf dhiibbaa Oromoo irra gayaa jiru ilaalchisee dhaabbanni mootummoota gamtoomanii waa'ee mootummaa Itiyoophiyaa keessa deebi'uun xiinxaluu akka qabus gaafannee turre. Kunis rakkoolee raawwatamaa turan harka lafa jalaatiin qorachuudhaan murtii naqaa tokko kennamuu akka qabus ibsinee turre. Dararaa fi reebicha Oromoo irratti raawwatamaa jiru dhaabbaticha kanaaf ibsuudhaaf carraa argannetti haala gaariin kan ibsine yoo ta'u dhageettii jabaa argannee jirra. Kun bu'aa hawaasni Oromoo bakka garaagaraa jiraniin akka ta'e isin hubachiisuu barbaada. Gama Amnesty International dhiheenna kana hidhamtoota Oromoo ilaalchisee ibsa baasetti yommuu deebinu hidhamtoonni Oromoo ammas heddumminaan manneen hidhaa keessa jiraachuu dhageenya. Kanaaf kaayyoon keenya inni guddaan namoota akka gaariitti rakkoolee kana gara qaamni ilaalutti gabaasan barsiisuudhaaf leenjisuudha. Akkasumas karaa isin rakkoolee keessan mootummoota gamtoomanittis ta'ee mootummaa Yuunaayitid Isteetitti dhiyyachuudhaaf mala barbaachisu isiniif kennuudha. Eeyyeen mootummaan Itiyoophiyaa ibsa Amnesty International baase kan haalaa jiraachuu dhageenyee jirra. Haa ta'u malee isin warra dhimmaa waan taataniif malli isiniif laannu akkuma dura jedhetti dhaabbata mirgoota ilmaan namaa falmaniif dhihaachuun rakkoo keessan ibsachuu akka qabdan isin gorsa. Fakkeenya biyyoota gargaarsa mootummaa Itiyoophiyaatiif gumaachan kan akka Yuunaayitid Isteetii fi Awurooppaa barreeffamaanis ta'ee qaamaan dubbisuu akka qabdaniif gargaarsi kennamaa jiru dhaabbachuu akka qabu dhiibbaa barbaachisu irra godhuudha. Kana yoo jedhu hawaasni Oromoo Minisootaa qofaa miti kan jiraatu. Guutummaa Yuunaayitid Isteet keessa waan jiraataniif bakka hundaa haala wal fakkaatuun iyyannoo keessan galchuu qabdu. Kan biraa ammoo gamtaa mootummoota Afrikaatti iyyannoo dhiheessuudha. Gamtaan Afrikaa qabiinsa mirga namoomaa Itiyoophiyaa kan xiinxalu ji'a muddee dhufu keessa akka ta'e isin hubachiisuu barbaada. Kanaaf ammumarraa kaasuudhaan itti qophaa'uu akka qabdan irra deebi'uudhaan isin gorsa. So it was a very productive side event that we presented, and we had a nice audience, including the representative from the Ethiopian government who attended our presentation.
if it's all right, I'd like to speak about the topic for today's event, which is what can the diaspora do about the Amnesty International report. And I would like to say there's a difference between Amnesty International and the Advocates for Human Rights, not just in terms of size and budget and location, but also in the approach to our work. Because the Advocates for Human Rights believes that the people who should be leading and speaking for change are the people who are directly affected by it. And that means you in the diaspora and your family and friends in Oromia, you are the ones who should be taking the lead. And the Advocates for Human Rights wants to help build your capacity to take action. So we offer that as our approach to pursuing human rights. And we respond to requests, we respond to invitations. So one of the things, for example, that you or a group of you could do is request a workshop or a training that the advocates could provide to train you or provide you with more background and tools and resources for doing advocacy surrounding the report or doing more documentation and fact-finding. I would say, though, that a report is just a tool. And like any tool, you need to learn when to use it and how to use it, and when not to use it. You may know that the government of Ethiopia is very hostile toward Amnesty International and Human Rights Watch. They're not allowed in the country. And so using Amnesty International directly with the Ethiopian government is going to be a plea that falls on deaf ears. So the government of the United States, however, the government of Australia and the European Union have a lot of respect for Amnesty International. So you can use the Amnesty International report in your advocacy with those governments because it has credibility with them. I'll also say that the report includes recommendations. And I think the diaspora should read through the report carefully and the recommendations and decide whether you agree with them. Because it's possible there are things in the report that you disagree with, and I think you should be cautious and decide, and rather than just embrace the report wholeheartedly, to think about whether the report is something that you want to stand behind. There might be parts of the report that you do think are good ideas. For example, one of the recommendations was to target donors, meaning donor governments and other donors that give money to the government of Ethiopia. The United States, as you know, is a donor country. So you can, as I think some people have talked about, lobby the government of the United States. Because the government of the United States gives money to Ethiopia, you can educate not only Al Franken and not only Keith Ellison, but lawmakers around the United States. I know that there are Oromos not only in Minnesota. And so you should be talking to your colleagues in other states so that they're talking not only to the Minnesota representatives, but to their own. So the Advocates for Human Rights can provide some workshops and trainings about what kind of advocacy to do. You can't just give them a 150-page report. They're busy, they don't have time to do that. So you could prepare a summary and then figure out what you're going to ask them to do. Do you want them to make changes to their aid policy? Do you want them to hold a hearing? Do you want to bring the author of the Amnesty International report and maybe some members of the diaspora to Congress, to a congressional hearing, to give more publicity and to gain more interest in the issues of the persecution of the Oromo people? Those are things that you could think about. Another recommendation in the report is for the UN Human Rights Council to take action. Both the government of the United States and the government of Ethiopia sit on the Human Rights Council. The report recommended that the Human Rights Council initiate a commission of inquiry into the human rights abuses in Oromia. If that's something that you want to push for, then you should look at which governments sit on the Human Rights Council and lobby the state departments of those governments to say, we would like you to initiate this action in the Human Rights Council. So that's another recommendation from the report. Another thing that the report makes in terms of recommendations is action through the African Commission. The African Commission is going to be reviewing Ethiopia's human rights record in December. The Advocates for Human Rights and IOYA submitted a lengthy report to the African Commission, raising a lot of different human rights issues. And we're hopeful that when the African Commission on Human and People's Rights meets next month, they will press and raise these issues in their examination of Ethiopia and make recommendations in line with the goals that we want to see them achieve. The African Commission can also be lobbied
we can lobby them to conduct a country visit to Ethiopia to do an investigation. And that's something that all of you can get involved with, is writing letters, doing a signature campaign to the African Commission to encourage a country visit. Public education is another important part of an advocacy campaign. I know that a lot of the Oromo diaspora has struggled because people aren't paying attention to what's happening. You have an advantage with the Amnesty International report because there are Amnesty International chapters all over the world. They're in high schools, colleges, universities, and law schools. And so you can take advantage of the Amnesty International label on the report to say, hey, Amnesty International came out with this report. We are Oromo people. We'd like to come and meet with you to talk about the report and what our views are of the issues and the problems the Oromo people are facing. The research for the report ended in July 2014. But I think one of the speakers said that it was just yesterday that 12 engineering students were arrested in Oromia. The human rights violations continue, and they don't end with the end of a report. So another thing that the diaspora could do is help set up a systematic way to gather information and to verify that information. I see a lot of information coming across Facebook, but I don't know what the original source is of that. But one thing the diaspora could do is use its connections with the people on the ground in Oromia to have a team in place to systematically gather that information and keep it and then use it for creating new reports. You don't have to have Amnesty create a report. You can write your own report, and you can do that in the future. Amnesty is not going to be able to do a report every year, maybe every 4 years, maybe every 5 years. But you can do your own reports, and the Advocates for Human Rights can provide you with training and support for doing that. Another thing that you may want to think about is the individual communications that I mentioned before. You can submit, if you know a victim or a victim's family and can get their consent, you can send an individual communication, which is in some cases, it's almost like a lawsuit to the UN or to the African Commission. You have to have the consent of the victim or the victim's families, though, and we need to be careful about that because victims can face reprisals. So if a victim's family or victim feels comfortable with that, that's another thing that you could assist with, is writing up that individual communication. And again, the Advocates for Human Rights can help with training and support for that. When we traveled to Geneva in September, the IOIA representatives and I heard about a lot of different opportunities to do more to advocate for the rights of the Oromo people, and also for your interest and your passion about addressing the human rights violations against the Oromo people. It's not up to Amnesty International, it's not up to the Advocates for Human Rights, it's up to all of you. And the Advocates for Human Rights is ready to stand in solidarity with you and help build your capacity and collaborate with you, but in the end, it's up to all of you. And so I challenge you to take action. Thank you. Thank you very much, Amy. Ega waan isheen nama bal'aan dubbatte kana hundumaarra deebi'uu hin danda'u afaan Oromootiini. Garuu waan sadi adda baasee waan isheen jette keessaa tokko rikomendeeshinii warri gabaasi kun kaa'e kana gabaabsanii waan inni irratti hojjedhaa jedhu kan irratti faana bu'anii hojjechuun barbaachisaa akka ta'ee fi wanni madaalliin siyaasaa biyya kanaa jijjiirameera gaafa Noovembar 4 jalqabee amma warra Riippaabilikaaniitu jira. Isaan kana warra nuun bakka bu'anii achi jirantu jiru kan Minisootaa keessa jiran isaan kanallee akkaataa itti qaqqabnuu fi akkaataa itti dhimma keenya isaanitti barsiifannu akkaataa isaanii wajjin hariiroo uummannu irratti akka hojjennu nu yaadachiifteetti. Kabiraanii warra Oromoota Ameerikaa keessaa biyya lafarra jiranii fi dubartii gabaasa kana barreessitee wajjin walitti dhufnee akkaataa itti karaa koongireesii irratti yookiin mana marii biyya kanaa keessatti hiiringii wayii yookiin dhimma kana irratti akka nu dhaga'an akka goonu akka dhiibbaa goonu karaa warra filamtoota keenyaa. Kabiraan immoo systematic follow up wanti baay'ee barbaachisaan tokko kana ammallee erga gabaasi kun Juulaay keessa bahee as kalees har eengad namni hidhamaa jira isa kana systematic wannoo
tolchaa akkaataatti hordoftan odeeffannoo funaannattan kana wanta tokko waan daandii tolfadhaa jettee individual communication inni immoo namoota dhuunfaadhaan miidhaan irra ga'e kan hidhaadhaa baadanii Keeniyaa jirantu jira biyya lafarra faca'anii kanas ga'an jiru isaan kan akkaataa isaaniitti dhimmi isaanii gara qaama mootummaa qaama warra mirga dhala namaa falmu kana biratti qaqqabu irratti hojjechuun nu barbaachisa. Walumaa gala isheedhaan galatoomii jennaa. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e advocate for human rights kun namoota baay'ee namoota rakkinaan dhufanii biyya kanatti assaayilamii gaafatan ani mataan kiyya namootatti geessee namoota 4-5 ol assaayilamii akka isaan argatan xabaqaa abukaatoo tolaan dhaabanii fi gargaarsa garaagaraa godhanii fi yeroo baay'ee hojjechaa jiru. Gabaasaa waa'ee keenya barreessuu qofa miti namoota dhuunfaadhaan namoota gargaaraa jiran namoota hedduutu itti gargaaramaa jira jechuudha warri danda'e looyeriin bitan. Kanaaf ammallee irra deebi'een galatoomaadha. Thank you Amy, thank you for your kind remark. Hawaasni Oromoo fi firoottan Oromoo kan magaalaa Washington DC fi naannoo ishee jiraatan OMN maallaqaan tumsuuf gaafa 15 bara 2014tti beellama qabachaa jiru. Koreen qindeessituu gargaarsa uummataa OMN kan magaalaa Washington DC qophiin tumsa OMN kun akka milkaa'u tattaafachaa jiru. Qophii tumsa OMN kanarratti baandiin Raas sirbitoota bebbeekamoo kan akka Adinaan Muhammad, Abdiin Ureessaa, Nugusuu Taamiraatii fi Guutuu Lammii wajjin isin bashannansiisuuf saganteeffataniiru. Eeyyeen gaafa 15 galgala sa'a 6 kaasee hanga ganama sa'a 2tti qophii taasifamu kanarratti akka hirmaattan hundi keessan affeeramtanittu. Iddoon Ukrainian Catholic National Shrine of Holy Family 4250 Harewood Road, Northeast Washington, DC 20017. Marree isinis kottaa bashannanaa miidiyaa keessan OMN'n tumsaa. Oromiyaa miidiyaa neetworkiin utubuun dheeboo odeeffannoo hawaasa keenyaa baasuudha. Damee qindeessituu gargaarsa uummataa Oromiyaa miidiyaa neetwork.